Yeroo dura ta'uu fi hooqqatanit namaaf ergisan. In politics, in real politics, your constituency is the first one. Mootummaa tana jalatti kan siree qabaa jiru Oromoo malee namni duraan jiru. Nu warra siree jalatti qabaa jiru yoo asiin nu kutatan, yoo asiin munjaleen nu nyaattu qoreen nu waraantu yoo nurraan dhaabne nullee siree jalatti qabuu dadhabnaa jechuu. Kanaafuu naagala tooftaa siyaasaa jarri kun godhuu barbaadu. Garuu Ormi isaan sossobuu barbaadan kuni warra sobamuu danda'u miti. Kanaaf ergaan isin dabarsitan mootummaa kanaaf gaarii na fakkaata. Yoon itti dabale isin jettan isin jalaa hin busheessa biran dabartasanii. በህይወት ዘመኔ እጅግ ከማስታውሳቸው ከሚያኮሩኝ የአዲስ ዓመት ትውስታዎች ውስጥ አንዱን ከኢትዮጵያ ጀግኖች ጋር ማሳለፍ መቻሌ የተሰማኝን ጥልቅ ስሜትና ኩራት በድጋሚ ልገልጽላችሁ እወዳለሁ። የመጨረሻው ሐሳቤ እናንተ በጦር ግንባር ያመጣችሁትን ጀግንነት የኢትዮጵያ አርሶ አደር የዘንድሮ እርሻ አጃይባ ብሪያ ከነቲ namni keenya marfee utuun ittiin hodhatu dhabee jira. Isaan markaba bitanii bakka buute dhabamsiisan. Waan ajaa'ibaati. Kanaaf dhugatti muummichi ministeeraatii fi abbaan alangaa federaalaa qooda olii kaayaa deemnu Oromoo. Mootummaan kun waan gaggaarii hojjetaa jiru qaba. Waan hin hojjenne immoo jira. Waan hojjetaa jiraniif galata haa galchinuufi. Fakkeenya tarkaanfiin kalee meeteek irratti fudhatame, hattoota san irratti fudhatame, haqa uummataa deebisuu qofaaf osoo hin ta'in mootummaan kun murannoo inni qabu dhugaan jijjiirama fiduudhaaf murannoo inni qabu kan agarsiise siiree muummichaatillee kan gajjabeessedha. Tarkaanfii dhiirummaa akkana bira dhaabanna wajjin itti qabsoofna. እዚያና እዚህ የሚመላለሱ ሰዎችም ስለነበሩ እኛ መስማት የሚፈልጉትን መረጃ እየላክንላቸው ምን እያሰቡ እንዳሉ ደግሞ እያወቅን እንድንዘጋጅ እድል የሚሰጥ ነበር። መሀል ላይ የሚዋሉ ሰዎች ስለነበሩ ይህን ይዘን ወደ ምርጫ ስንገባ የመጀመሪያው የኢህአዴግ ሊቀመንበር ምርጫ በኢህአዴግ ታሪክ ታይቶ በማይታወቅ ሁኔታ አንተ ከስልት ሞሶን አረሌቱ የዋንም ቤክ ፎር ሹር አማ ቦደ ኢትዮጵያ ከሰት ወን ኡመን ኦሮሞ ይንበርባን ወጀር ኖሩ ሂንደን ያም Today in Ethiopia, the power of the people 10 times greater than the power of the state. Kana beeku qaban. Kanaaf afaan keenya quucarsuu, sabboonummaa keenya xiqqeessuu, sabboonummaan keenya gaasa keenya sabboonummaadhaan guutamnetti qawwee tokko osoo hin qabaatin warra qawwee hamma funyaanitti hidhame faranjii fi chaanaan bira dhaabatte waggaa 4 kan biyyaa baafne sabboonummaadhaani. Kanaaf mootummaan kunis tiyoorii hin taane bitatee tiyoorii sobaa tiyoorii hin hojjenne bitatee sabboonummaa keenya oromummaa keenya laaffisa jee yoo deeme shofeera gommaa ofii uf jalatti ureen adda miti. Gommaa fi dura kuniif mootummaan kunis kana waan isaanitti himen isitti himaa jira beeka. Namni shofeera ta'ee osoo makiinaa ofu gommaa ofii ofitti nuru taanikaa gaasni keessi ibsan ofitti nuru. Sabboonummaan Oromoo dagaaguu qaba, cimuu qaba, karaa qabatee deemuu qaba malee imaammata barnootaatiin haa taatu waan nama gaddisiisu jira bara. Biyya Oromoo keessatti miidiyaan Itoophiyaa ilaalcha farra Oromooti kan gaggeessaa jirtu. Akkasii miti. Televiziyoonni Itoophiyaa akkuma gaafa kaleessaatitti waan Oromoo xiqqeessu bifa diraamaatiin yoo barbaadan, bifa qoosaatiin, bifa xiinxalaatiin nurratti duulan. የተከበራችሁ የጦር አዛዦች፣ መኮንኖች፣ የምዕራብ ዕዝ ጀግናው አሃድ ኦፊሰሮችና አባላት በሙሉ ዛሬ በ2013 ኢትዮጵያ የነበረችበትን ፈተና በእናንተ ጀግንነትና ቆራጥነት ተሻግራ አዲሱን የተስፋ የልዕልናና የከፍታ ዓመት እንድትሸጋገር ማድረግ ስለቻላችሁ በጋራም ማክበር ስለቻል እንኳን አደረሳችሁ እንኳን አደረሰን ማለት ፈልጋለሁ። bilisummaan waan sadii qabaachuu qabdi. Dimookiraasii qabaachuu qabdi.
mootummaa gubbaasitti ergamuun osoo hin ta'in kan isin filamtaniin buluu jechuudha. Dimokiraasii tokko. Lammaffaa nagaa qabaachuu qabdan. Kiiloomeetira 20 irratti ajjeefamuun hafee nagaan baatanii galuu. Sadi lafa magariisaa kana laaltanii hawwoo osoo hin taane misoomsattanii hiyyummaa keessaa ba'uu qabne. Kanaaf wanni sadeen kun barbaachisaadha. These are inseparable. Bilisummaan nagaa hin qabne, bilisummaan dimokiraasii hin qabne, bilisummaan misooma hin qabne, bilisummaa miti kijiba. Dhugaadha. Bilisummaa guutuu qabna hin qabnu. Sirna gabroomsaa garuu ofirraa kuffifnee jirra. Nutti illee hin deebi'u. Chaalenjiin jenereeshinii kanaa chaalenjiin keenya buleeyyan tiyya. Keenya sirna wayyaanee sirna abbaa irree diiguu akka dandeenyu agarsiifneerra. Ammallee abbaa irree ta'uun barbaada ka jedhu funyaan isaa qabnee lafatti darbina. hin danda'amu. ይሄ ለኢትዮጵያውያን አይጠቅምም። በዚህ ውጊያ ያሸነፈችው ኢትዮጵያ ናት። በዚህ ውጊያ ጀግና የነበረችው ኢትዮጵያ ናት። ከሁሉም የኢትዮጵያ ጫፍ በጋራ ሆናችሁ ታላቅ ተአምር መስራት ችላችኋል። ነገኛ ቢያራ ከመት ወለደይና ኢማመተ ከሚን ደምና ጨውምሰ ከነ ዮም ጡሙራ ከንጀው ወጅን ከታሪን መመሪያን ከናፍ ተዝገቢ ከን ቀባችሁ ቀቡ ከን ኢላፊላሜን ደሙ ቀቡ ሲንቆፋምቲ ኢስንለ ኢትቡባ ሞቱማንስ ሆጋንሲ ሲያሳ ከኛስ ኦርማኑት ከፈልቺሱ ሂንቃቡ ከና ጀባኔ ደሞ ኢማ ሪፎርሚ ረት ከን ካፍተን ባገዲ ቦንጂሩ በኩማ መራ ከናፊን ጋፊን ከሰን ጋፊን የግል ጥበቃዎች ላይ ማዘዝ ማልችል ሰውዬ ነው። እናንተ ለምን ሀገር አትጠብቅም እያላችሁ ጥያቄ የምታቀርቡት አትችልም። እኛ የሰጠንን ጠባቂ ብቻ የሚጠብቅህ ተብሎ ጠባቂዎቼ እንዳይገቡ ተከለከሉ። ይሄ ጠቅላይ ሚኒስትር የሆንኩበት ቀን ነው። እልህ አስጨራሽ ውጊያ ካደረግን በኋላ በመስከረም ከሌተናል ጀነራል አበባው ታደሰ ጋር በጋራ እንደዚህ አይነት ታድሶ አድርገን አዲስ አመት ተቀብለን ነበር። ባለፉት 21 አመታት ብዙ አዲስ አመታት ያሳለፍኩ ቢሆንም